amma sa'aatii kana jalqabee ergamoonni hafuura hammeenyaa kun irra kutamu. Irra kutamu amma. Injiraachuu sii wayyuu. Bara keessa akkasittiin dhuma. Firan qabdu kan jedhutu jira. Firan qabdu. Tan karaattatteetta utuu of ajjeeste sii wayyuu jedhamu mucayyoo tokkoon. Hafuura kanatti iyyaama. Utuu of ajjeeste sii wayyuu umrii kee guutuu nama siif yaaduun qabdu ati jedhaan. Inni iyyaa. Ishee maal gochuudhaaf ati? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal jettaan? Maal jettaan? Nama yaada hin qabdu. Ishee. Firan qabdu. Ishee. Asalaalaamee cal jedhaati. Sagalee wal fakkaataadhaan Iyesuus jira jedha. Iyesuus jira jedha. Namni amanee manaa bahe tokko afaan bineensa harkaa ba'a. Abdii kutachiistee maal gochuudhaaf? Maaliif ajjeefta? Ish. Isheen ilaalu galtu. Raawwata mana waaqatti kaatti shafanee galchina. Maaliif abdii kuta? Beente turte dura beente keessa immoo gara ortodoksiitti dabarsine. Mana waaqayyooti baasta? Mana waaqayyooti baase. Maaliif? Na jaalladha na furadha jedhetanii. Afura maalitati? Afura bura. Hagol kaasaa. Sagalee guddaadhaan inni na nyaachuuf jedhe rukutameera jedha. Namni tokko lutaalee amiina jedhu. Namni tokko lutaalee amiina jedhu. Hin amantuu boolli sii qotame duudeera. Akkati bara haara kanatti hin ceenne boolli siif qotame duudeera. Maqaa gooftaa Yesuusiin duudeera. Afura budaati. Afura budaati. Afura budaati. Maaliif gooftaa harka baasuu barbaaddati? Maaliif? Maaliif? Maaliif baasta gooftaa harka? Gooftaa jaalatti, jaalatti, sirriitti jaalatti. Waaqa sirriitti jaalatti. Yoo majjeesuu turte mati sila. Yoo majjeesuudhaaf. Somaala kana. Isheen nama guddaa taati. Hin deemti kana booddee. Barri 2017. Barri 2017 bara isheeti. Harka kaasaa warri seetan isinii mormaa jiru. Barri fuula keessan dura bara keessan haa ta'u. Nama olu taale aamiina jedha. Barri fuula keessan dura bara keessan haa ta'u. Barri fuula keessan dura bara keessan haa ta'u. Mormitoota keessa Waaqayyo rukutee isin bira haa deebisu. Waan isinii mormu Waaqayyo rukutee isin bira haa deebisu. Namni tokko olu taale aamiina jedhe. Amma na dhaggeeffadhu. Yeroon kee dhumeera. Ammam si obsu? Ammam obsu? Ammam si obsu? Amma torba lamaatti torba lama. Torba lamaa yoon obse immoo Yesuus hin obsaa? Yoon cal jedhee Waaqayyo waa ishee cal jedha? Hin jedha cal? Cal hin jedha? Nama si biraatii Waaqayyo waa'ee keetiif cal hin jedhuni. Itti raaji. Waaqayyo waa'ee keetiif cal hin jedhuni. Waaqayyo waa'ee keetiif cal hin jedhuni. Nama amiin jedheef immoo ta'eera. Nama amiin jedheef ta'eera. Mee Waaqayyo waa'ee kootiif cal hin jedhu jedha. Amma somba ishee dhibee maalii keesse? Sombarra. Dhibee maaliiti? Maal gochuuf dhibee? Maal goote dhibee? Ani immoo sittan himaan. Al tokko tokko hafuura ishee addaan kuta. Maaliif hafuura ishee addaan kutta? Maal gochuudhaaf? Halkan walakkaa maal gootaati? Halkan walakkaa. Hafuura ishee maal goota? Addaan kutaa hafuura ishee akka ishiin cinqin jettu achiin akka ishiin haftu. Harka bal'isam. Yeroon kee dhumeera. Gisee sadii keessa. Deebi gara biddaa. Tokko. Lafaa dhuguti gara biddaa deemu. Deemu.
galateeffadha Yesuus. Induune jira ammallee induune jira induune jira ammallee induune jira induune jira ammallee induune jira induune jira ammallee induune jira. Mee sagalee guddaan ammallee jira jedha. Boris nan jiraadha jedha. Sagaleen misiraacha kun si duukaa galu. Nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Halkan walakkaa maal si godha hafuura kee? Halkan walakkaa irrima keessaa na wareersa. Irrima keessaa Hafuura kee addaan kuta. hafuura koo addaan kuta'ee. Kana booddee sitti hin deebi'u. Kana booddee dhimmi kee hin qabamu. Ishi? Ishi. Banameera. Ameen. Waaqayyo sirraa baneera. Ameen. Akka kaleessaan ta'u. Ameen. Wanta ijoollummaa kee jalqabee si mormu immoo Waaqayyo si biraa deebiseera. Rifeensa mataa keessanii tokko tokko irra biqilaayeera. Qabaddaa qaba qabaddaa. Amma warri kuni ibiddatti qabata. Inollatu inollatu. Qabaasi naan kun. Qabaasi. Qabaasi. Rifeensa mataa irratti hojjetame galchu. Rifeensa mataa irratti gubbiidha kan lakkisu. Alol kaasa. Iyyesuus jedha. Nu qabeera jedha. Sagalee tokkoon iyyinee gara biddaatti hin deemne jedha. Wadduu kaayya. Tokko. Lama. Isa lama. Bakka.